Tiktooker Raachee Tasfaayee maqaan isaa Tridenti Oromoo jedhuun kan ittiin of waamuun beekama. Raacheen ijoollummaatti haadhaaf abbaan irraa duunaan obbolaasaa wajjiniin rakkoo argeera. Sababii warra dhabaniifis obboleettiin isaa guddisaaf biyyaan baatti kennamtee turte. Ijoollummaan obbolaan gargar ba'an kun waggoota 16 dhiyaatu booda kaleessa ganama deebi'anii qaamaan wal arguudhaaf carraa argachuu Raacheen waa'ila koo ammayyuu taanaatti himeera. Amma quxisuu koo wajjiniin afaan Ingiliziin waliin haasofnaa jedhe. Duraan dursa baga gammaddee. Baga walumaan gammanne. Hayyee obboleettii kee yeroo dheeraaf akka barbaadaa turte kana dura dubbataa turte. Tarii namoonni kan isaan baruu barbaadanii miira akkamitti uume buufata xiyyaaraatti yeroo wal agartan maal waliin jettan? Miira isaa jechaan ibsuu rakkisaadha. Jechi miira sana ibsuu danda'u hin jiru garuu. Waan dirqama namatti himuu qabduuf gammadeen ture jettee darbita. Sanaachi garuu miirri jechi miira kana ibsu hin jiru. Gammadeen ture baay'ee. Waggaa gamiif adda baatan isin? Almost waggaa 16 adda baane. Waggaa 16 booda wal argina sheeffan. Amma yeroo jalqabaaf qaamaa wal agartan malee karaa miidiyaa hawaasummaa wal agartanii beektummoo reefuudha waansa? Edda wal argine. Almost ji'a 8 akkas tureera. Edda sooshaal miidiyaadhaan wal argine. Qaamaan garuu amma wal argine. Barbaachishee hagam ulfaataa ture? Barbaachisaa baay'ee ulfaataa ture. Obboleettii keeti baay'ee jaallattu sadillee ijoollummaadhaan namni gaafa sibuukii ishee fudhatu. Baay'ee safargootaa ishee barbaaduudhaaf waaqayyoof haa galatoodha. Waggaa 16 almost deelii barbaadaa ture. Kanaaf amma kanis wal agartan yoomi? Kaleessa akka lakkoofsa keenyaatti kaleessa ganama. Tole. Isheenis obboleettii keeti waa'ee keessi yaaduun dhiiftu waan sitti dubbatte qabdi waan sammuu kee keessatti hafe. Ammayyoonaa nan barbaanne jedhee gaafadheen ture. Nan sodaadhaan ture. Waan lubbuudhaan jirtaniyyuu natti hin fakkaatu. Nan sodaadhaan ture. Isin barbaadee dhufeen biyya dhufee yoo lubbuudhaan anis hin dhabee achi booda jiraachuun iyyuu na rakkisa jedhee sodaadha ture. Akkamiin akka adda baatan namni baruu barbaada tarii yoo gabaabsinatti himuu dandeesse? Sadii turre nuti. Abbaa faati keenyan du'anii. Gaafa isaan du'an namni ishee guddisuun jiru ture. Isheen daa'ima turte hunduma keenyarraa. Kanaaf isheen namni ishee guddisuun jiru ture carraan kun yeroo argamu yaa'u nutis daa'ima turre kanaan irra deemte jechuudha. Guddifachaadha fudhatamte akkasi? Guddifachaadhaan fudhata. Yeroo adda baatan umriin ishee meeqa ture? Yeroo isheen asii deemte waggaa afuriif hafeedha. Bakki isheen dhatte biyya akkamii tarii afaan biraa bartee dhuftee akkamii walii galaa jirtu? Biyya Faransaay deemtee afaan sadii dubbachuu dandeessi. Afaan Faransaay, afaan Ispeenii fi Ingiliffaa dubbachuu dandeessi. Ammaa fi Ingiliffaa walii galaa jira. Obboleettii dhimma kee wajjin Ingiliffaa waliin haasaa jirta? Ingiliffaadhaa walii gala. Baay'ee bareeda. Amma gajala bultii ayyaanaa jala jirra. Kana dura ayyaana akkitti kabajaa jirtu ni jira. Inni baranaa siif adda akkasi? Inni barannaa abjuu waggaa baay'eetu dhugaa ta'e. Inni barannaa baay'ee adda. Akkamiin kabajuu fi adda? Amboo deemna. Amboo namoonni safaraa jiru. Namoota safaraa sana faana ambootti kabajna jechuudha. Tole. Amma maatiin kee namoota sadii ta'uu natti himte namni tokko eessa jiru? Obboleessi koo tokko waggaa 6 narraa akkas dhukkubaanidha lubbuun darbe. Lubbuun hin jiru. Waaqayyoon sina jajjabeessu. Erga sin argadhee tarii waa'ee maatii keetii tiktooker ergaatti dabarsu namis beekuu danda'a. Namni reediyoo dhaga'u immoo nama feesbuuk irra jiru ta'uu danda'a. Waati eewudha akkamiin of ibsita? Waan Tridantii Oromoo naan jedhu. Sooshaal miidiyaa infuluweensariidha. Sooshaal miidiyaa irratti wantoota waan akka qoosaa koomeedii iskeeti. Hojjechuudhaan akkuma beekama. Raachee Tasfaayee isaan na beeku. Tarii waa'ee haadha keef abbaa keessa yoo natti himuu dandeesse? Haati koo Wayyituu Tafarraa jedhamti. Abbaan koo immoo Yaaddessaa Abdataa yookiin Tasfaayee Abdataa jedhama. Harmeen koo Shaambuu turte. Shaambuutti sadii tokko immoo abbaa keenyaan ala namni biraarraa mucaa tokko qabdi jechuudha. Garuu nuti abbaaf haadhaan sadan turre jechuudha. Harmeen koo garuu qabdi ijoolleedha. Garuu amma haati keef abbaan kee ijoollummaatti du'anii? Ani yeroo abbaan koo du'u umurii 5 ture. Achiin booda waggaa 5 booda immoo haati keenya duute jechuudha. Kanaaf maatiin obbolaan kee kan gargar ba'uu jalqabdee gasiitii jalqabeeti? Edda harmeen koo duute. Wanni guddaan amma barbaacha yeroo dheeraa ija godhatee wal arguu keessanii baga wal gartanii baga gammaddanii ayyaana gaarii siif ta'u tarii ergaa dabarfatte yoo qabaatte. Nama hundumaaf ayyaana gaarii jedha galatooma. Isin sangaa qalmaaf oolu meeqaan yoo gurguramu dhageessanii beektu?
qonnaan bulaan dubbisnee birrii 1500 fi 1500 yoonaaf kenname malee sangaa kun gurguruu jechaa jiru. Sangaan kun guddaadha. Bifti isaa immoo burreedha. Qonnaan bulaan obbo Taaddalaa Asraat jedhaman naannoo Amaaraa godina kaaba Shawaa aanaa muratee fi jirruu jedhamu keessa jiraatu. Sangaan keessa maal nyaannaan gatii kanatti dhooftanii jechuun dubbisneerra. Jalqabaa birrii 1100 fi 1300 hin bite. Ergan qallabuu eegalee waggaa lama ta'eera. Baasee hedduun itti baase garuu hin galmeessine. Egaa nuti shillim jenneeti sangaa kana waamna. Akka sangoota kaaniin qotu alas hin bulu mana lishoo keessa bula. Osoo kiiloora keenyee hanga sangaa lama ulfaata. Kiiloogiraama 500 ol malee gadi hin ta'u. Waan irraa nyaatus akkanuma lishoodha. Sirriitti hin kunuunsa. Diqqee, kikkee, cidii fi xaafiis nyaata. Dhugumarra gatiin xaafii cimaadha. Gatiin isaa cimaa ta'us yoo soratan malee amma na fudhachuu hin danda'an. Ani gatii kana naaf haa baasu jedheen sooree miti. Inumaa ergan sooruu eegalee sangaan kun qonnas waan hin qonneef ittuma fufeen soore. Akka qonnaan bulaan kun jedhanitti sangaan kun laga bu'ee iyyuu bishaan hin dhuguu jedhu akka malee akka isa kunuunsan himu. Akkamiin qotaree yoo qote qorris aduunis isa rukuta. Bishaanuu laga bu'een dhugu qeexxoo baasna malee akkuma daa'imaa qaama isaa dhiqna qorichasitti biifna akkasitti gabbata. Yoo laga bu'ee ni bookkisa yeroos immoo olii gadi fiigee cabuus danda'a. Kanaaf manuma keessa soorra. Ganama aduu akka qaqqaamatu gadi isa baasna. Gaafa aduun cimee kutaa isaanitti galu. Bakkeewwan sangaan horii gatii guddaa qabutti waamamu keessaa tokko aanaa muratee fi jirruu jedhamu kanadha. Horii bakkee kanatti furdifaman kaan irraa maaltu adda taasisaa? Itti gaafatamaa waajjira qonnaanichaa obbo Darajjee Alamaayyoo deebii qabu. Muratamna jiru horadhaa bazii siraa bataan itawwaqanu hundaa'uun biraandaalloo. Aanaan horatii fi jirruu gabbisa horiin akka biyyaatti beekama. Sababiin isaa hawaasni asii horii haalaan kunuunsa. Fakkeenyaaf xaafii fi qamadii fa'i affeelanii sooru. Hanga sangaa nyaatitti inuma sooru. Kuni bakkee kaan irraa adda taasisa. Bakkee kaanitti marga yookiin faagunnoo fa'i jala kaa'u. Sangaan tokko tokko gaafa agartu fuuldura isaanii dhaabachuu iyyuu sodaatta. Baay'ee gurguddoodha. Gara Harargee aanaa birootis bilbilee immoo gatii tumaalessa re'ee gaafanneerra. Daldalaa kan ta'e yaadataan waggaa darbe re'ee tumaalessa tokko Harargeedhaa gara magaalaa Burraayyuu fidee birrii 1980 gurguruu himee ture. Gatii baranaa ammayyuu taanaa gaafateera. Guddatu 1300? Guddaadha gaafa re'eetu guddaadha. Jabbiidha. Amma jabbiiga tole kanaaf Harargeedhaa bittee Finfinnee geessitaa Burraayyuu faa geessitaa. Barana meeqaan gurguruu yaadde re'ee kan gatii guddaa baasu meeqa qabda? Gatii guddaa akaasa birrii 1600 nan qaba. Baay'atu kiiloo meeqa faataama hoolaan sun? Kiiloo 80 fa'aanidha. 70 fa'a. Tumaalessi tokko moo? Maal nyaata akka galtama ta'uun jiru. Midhaan nyaata halkanii guyyaa midhaan nyaachifta. Maal soortu isin fakkeenyaaf? Baabbilee, xaafii, boqqolloo, maraaraa. Midhaanuma namni nyaatu horiif kennitanii hoolaaf kennitanii? Foon isaan bareechaa midhaan kun moo maali? Akka foon haalan bareecha akka foon mi'aawu sanii godha gareen Harargee. Kunneen gatii guddaadhaan kan gurguramanidha malee gatii madaalawaadhaan kan gurguramanis ni jiru.